Muabbaa, assalaamu alaikum. Daawwattoota Muabbaa Show kan isin daawwachaa jirtan Muabbaa Showdha. Fataa isin godhuu barbaadaarraa, isin bashannansiisuu barbaadaarraa, gorsas isinitti himna, barumsas isin barsiifna, waan isin yaadachiisuu qabu isin yaadachiifna. Amma immoo gurbaa Muabbaa Show tokko dhufee kunoo gaa gwaaddanyaa koo beestiidha. Amma isaa wajjin hin jira. Akkuma Mee gaa na beekamu- taphachiisi hiriyaa koo. Akkuma beekamu egaa namichi tokkotu jira. Jennaanii sheekiin arganiini hin salaatu, gizuma sallaadhaan isaan bira taa'a, hin salaatu, waa tokko. Salaatuma hin salaatu, callumeetuma jiraata. Jennaayee namtichoo jedhaniin, maaf hin salaattu? Salaata kanaa maaluma yoo salaatte maal ta'a? Maaf hin salaattu jennaan, maaliifan salaata sheekii jedhe. Maal argadhe yoon salaate? Maaltu maal na fayyadan salaatu jennaan, ahaa jedhan. Egaa yoo faayidaa wayii argatte egaan salaatta miti haa ta'u jedhaniin. Jennaan asuma ee nan salaate. Inni erga akkas ta'e egaa jedhaniin, salaata tokkotti birrii tokkon sii kaffala. Guyyaatti immoo birrii shanin sii kaffala. Salaata shanitti birrii 5. Ee, salaata shanitti birrii 5, guyyaatti birrii 5 jechaadha. Sii kaffalaa, egaa salaata jalqabi jedhaniin. Baroodha toleedhee salaatu jalqabee jennaan asumaan gaafa ji'a tokko sheekii bira dhufe. Gaafa ji'a birrii meeqa seen? Ishee bira dhufe birrii 50 Anitti fakkaata. birrii 5. Birrii 50 fakkaata. 50. Damooza isaa fudhachuudha. Gaafa jaaranni Ooy! sheekii bira dhufu, sheekii naa kennaa gaafa rankaa kun rakkataara. Ennaa ishii baroodha. Ija ji'a tokko sagade. Ija tokko sagade kan jaaraa kennaa ishii ennaan ishii baroodha siifan kennaa jedhanii keessummaa na Nabiyyuu bira. jedhani gaa. Nabiyyuu miti haa sheekii wayiiti. Jennaan asumaan keessummaa na bira jira, ishii siifan kennaa jedhanii kennaa ishee gale. Boris deebi'ee dhufe. Sheekii naa kennaa farankaa kun rakkataara jedhe. Innaan ammas nama biratti dhufee gaafata. Innaan gaafa qanii sadaffaa dhufee, ishee naan kennitanuu isin haqqii koo naa kennaa malee akkuma isin naan kennine nama biratti isaa yeellaa iseera. Innaan maal namticha nana waan iyyuu ijoolleen qaraa isa ofiifuu waan qabu ansumaa jedhee tan sagadi siin jedhe malee birrii maaliin sii kaffalaa ani innaan akkanaa ishee jedhe. Akkana ishee naan kennitanuu jedhe innaan anis hoogaa isinitti hojjedheera jedhe. Maaltu hojjette gurbaa innaan amma sagade hunda isaa waduu malee sagade. Waan nama ajaa'ibu keessanii turetti fakkaataa ilaalaa gaala. Kana fakkaataa ammas turtii yeroon booda isinii dhiyeessina. Egaa kunoo haala kanaan bu'aaraa jirra. Comment, like, share, subscribe gochuun nu wajjin dhaabadhaa. Hammasittuu nu wajjin tura. Bye, goodbye. Galatooma.